Wanni isin irraa dubbattu hedduu maleekaan saffii seentee Rabbi dura subhaanahu wa ta'ala akka dhaabbatu tartiibaan. Egasii mallee malaayikaa gartee duumeysa dirqiin ooftu. Maleekaa kitaaba Rabbii qaraatu. Kana cufaan eega kakate booda inna ilaahukum lawaahidun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegasi samii tanallee ka gartee faayee jiru urjiidhaan Rasuula dura salawaatu Rabbi islaamu alayhi jinniin ol baatee akka waa caqastu. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala malaayikaan jedhu. Ajaja Rabbi subhaanahu wa ta'ala malaayikaa dabarsu akka gartee caqastu. Caqastee warra waa raaguuf akka gartee information dabarsitu. Sababaa san irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita ergamaa Rabbii erguu dubbii tana adda dhoorke. San cufarraa dubbattii bismillah rahmaan rahiim. Wasaafaati saffaa. Wasaafaati malaayikaa saffii seentu. Saffan salfii tolchitee akka ajaa'ibaa qad gootee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dura dhaabbattuun kakadhe. Alaa tasuffuuna kamaa tasuffu almalaa'ikatu akkuma rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee sahabaa isaatiin. Malaayikaan akkamitti saffii gartee qad gootee dhaabbattennaani ta duraa guutanii tatti aantullee eegalan. Odoo taan hin guutamne taan garteen eegalanii jechuudha. Wasaafaati saffan malaayikaa saffii seentuun kakadhe. Fazaajiraati zajran malaayikaa ammallee gartee lolaanii duumeysa ooftu. Duumeysa tana duumeysa gartee lolaaniiti tumaa oofti malaayikaan jechuudha. Arraad akkuma gartee suuratu raadi barattaniiti hadiis sayyaatiin raadiin gartee ismu min asmaa'il malaayikaa. Malaayikaa gartee xiilaa qabu ka gartee duumeysa wagagagag godhee gartee tumaa oofu. Hadiis sayyaa akka dhufe. Fazzaajiraati zajran malaayikaa gartee duumeysa dirqitti gartee ooftuun kakadhe. Fattaaliyaati zikraa malaayikaa gartee quraana Rabbii qaraatuun kakadhe. Inna ilaahukum lawaahidun. Inna ilaahukum Rabbiin keessan lawaahidun tokkicha. Laa shariika lahu. Ka gartee shariika hin qabne Rabbiin keessan tokkichi isa ka ibaadaa isa ka godhatu ka lama hin ta'in ka sadi hin ta'in ka nam tokko shariika waliin hin qabne inna ilaahukum lawaahidun. Jawaabni gartee kakuu achi. Rabbu samaawaati huwa rabbu samaawaati. Huwa rabbi subhaanahu wa ta'ala amma rabbu samaawaati wal ardi rabbu samaawaati wal ardi rabbiin samii torban uume. Wal ardi dachii torban uume. Wamaa baynahumaa ay bayna samaa'i wal ardi wa rabbul mashaariq Rabbii baha lameenii Rabbul mashriqayni wal maghribayni aduun wayta baatu baharraa yoo as siixee asii baate xiqqochi siixi siqaa baati guyyuu asumaan baatu gannaa fi bona gartee jijjiiraa deemti as siixee yoo asii baate gamana siixee asii baati laaf siqiinsa isiin siitu san irraa Rabbul mashriqayni wal maghribayni ulamaa'iin gariin akkasitti gartee irraa fassaran. Idan Rabbul mashaariqi Rabbi subhaanahu wa ta'ala baha lameenii baha lameen wayta ja'an achi siixee aduu waan baatuufi malee bahani takkuma silaa dhiyalleen takkuma. Innaa nuti zayyanna samaa'a duniyaa. Innaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala innaa nuti zayyannaa ni faaya goone ni bareechine. Assamaa'a samii tana samaa'a duniyaa samii duniyaa ta gartee qaxaantu tana ni faaya goone ni bareechine. Biziinatil kawaakib. Urjiidhaan bareechine jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innaa zayyanna samaa'a addunyaa biziinatin ilkawaakib. Urjiin bareechine samii tana faayidaan urjiidhaa ziinatan lissamaa rujuuman lishayaaxiin akkas jenne. Faayidaan gartee urjiidhaa jechuudha. Urjiin faayidaan isii kasi. Ziinatan lissamaa rujuuman lishayaaxiin litahtaduu. Faayidaan sadeen sani. Samii itti faaya godhuu, bareechuu, sheeyxaanaan darbachuu itti gaddeemuu jirra. Fi litahtaduu karaa gartee ittiin baruuf. Innaa nuti zayyannaa ni bareechine, faaya goone, assamaa adduniyaa samii gaxaantu tana ta duniyaa, biziinatil kawaakib urjiidhaan bareechine. Wa hifzan tiisu jecha. Min kulli shayxaanin maarid shayxaana gartee mataa jabaatu. Wa hifzan tiisuuf jecha min kulli shayxaanin maarid. Labzii shayxaana jettu Quraana keessatti gumee ka dubbate Rabbiin. Namni beeku jira. Hoggu 11 shayxaana dubbateeti, hoggu 11 irraa maganfadhaa dubbate ammaas. Bikka 11tti shayxaana maqaa dhahe. Bikka 11tti ammaas maganfadhaa maqaa dhahe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Irraa maganfadhaa. Shayxaana jechuudha. Idan shayxaana abaarutti hin ajajamne, maganfachuutti ajajamne. Laa tasubbuu ibliis. Maa umirnaa billacni jee Usaymiin wayta gartee irraa dubbatu, hadiis sahihaa gartee Albaanii sahiha godhe. Tanaaf shayxaana bika 11 dubbatee, bika 11tti ammaas maganfadhaa irraa dubbate Rabbiin. Ibliis lafzii jettummaas bikka 88 dubbatee, malaayikaa bikka 88 dubbate maas. Malaayikaa bikka 88 dubbate, Ibliisis bikka 88 dubbate. Khaaliqni Rabbi subhaanahu wa ta'ala lafzii imra'a jettuu bikka meeqa dubbate? Bikka toora bikka 25tti imra'aa dubbatee, bikka 25 rijaala dubbate maas. Idan haadaa waan ajaa'ibaati. Aya. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: wa hifdhan min kulli shayxaanin maarid tiisu jecha, min kulli cufa gartee, shayxaanin shayxaana gartee, maarid ka mataa jabaatu. Shayxaana irraa tiisuuf gartee urjii tanaan shayxaana gartee kadhahu, jinnii walirratti ol baatee gartee waa caqasuu samii irratti ol baatu akka isiin taatu arguu teenya. Laa yasmacuuna ila almala'i al'aalaa. Maal fennaan wayta gartee urjiidhaan darbataman, urjii tanaan gartee samii tana bareecheeti. Wa hifdan ammallee min kulli shayxaani maarid. Laa yasma'uuna hin dhageyan ila almala'i al'aalaa. Mala'i al'aalaan malaayikaa. Wayuqdafuuna ni darbataman, min kulli jaanibin moggaa cufarraa darbataman. Eenyu? Jinniin, sheyxaanni ol ba'ee walirratti ol ba'anii ol ba'aniiti caqasan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikatti gartee dabarsu. Laa yasma'uuna hin caqasan ila almala'i al'aalaa malaayikaa yoo ka caqasan taate. Wayuqzafuuna gartee itti darban, min kulli jaanibin moggaa cufarraati darban, duhuuran tiisuuf jecha, samii tana tiisuuf jecha, duhuuran dhoorguuf jecha jechuu dandeenya yoo feetes. Duhuuran dhoorkuuf jecha. Maal dhoorkan? Jinnii gartee ol baatu tana. Jinniin tun eenyu hojii daleeydi? Warra waa ganda keessaa waa raaguu hojii daleeydi. Raayiduu ganda keessaa isaantu information fidaaf. Information isaantu fide. Warra kitaaba diimaa jedhanii, warra kitaaba laalee buruja warra laalu, warra gartee warra waa raagu kana ol baanii ol baanii ol baaniiti kaan kaan irratti ol baa, kaan kaan irratti ol koranii ol koranii, wayita ka gubbaa dhage ka gubbaa ni dhahumaa kunis dafee kanaaf. Kaan ka gubbaarra jiru, xarafarra jiru waan dhagee dafee katti aanuuf share godha. Kaanis kaaniif share godha. Akkasitti dabarsaa deeman. Ilaa ka gadii warri gubbaa ni dhumaa, ka gadii kun dafee gartee namicha waaraa guggeessaa takkittii dhageyan 100 godhanii itti fayyadamanii jedha Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alaihi hadiis sayyaatiin. Warri waaraa guhun maal godharee? Sangaa gurraacha qalan, hoolaa gurraacha qalan, lukkuu gurraatti qalan. Wayita qali jeen ibli gartee sheeyxaanni qali jaan jinniin qali attiin. Ajaja kanniti. Akka gartee nama dubartii wayita gartee jinniin seentee bayi wayita jaanitti qaraanii wayita tuman hin ba'u jetti, daaraa naa fidaa. Daaraan nyaadha. Lukkuu gurraattii naa qalaa niin ba'a. Yoo sii qalle ni baataa? Ee, niin ba'a. Ni qalan, ni baati. Guyyaa kaan itti deebiti baas bicoo. Lukkuu gurraattii san qaluun maal taate jechuuf? Shirkii. Shirkii. Khaxarun aziim. Siin qalluu bahi janiin achumatti islaameessan. Hanga gartee damiina isaanii cufa himtu takka jinniin damiina qaban ganda cufa. Kachi keessatti islaameessu. Achi shahaadaa qabsiisuu jira. Maqaa asitti baasee. Sigalee? Idan duuba ni kannaniif information immoo wanni isaan itti dafanii gartee ka gubbaa wayita dhaame kaan wayita dura fuudhe dafee kaanii share godha. Kaan kaanii share godha, dabarsan ilaa gaditti. Takkittii gartee malaayikaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma abaluu abaluu sigalee waan akkanaa akkanaati, wanni akkanaa waan akkanaati jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan dabarsu tana kannaa takkittii o'oo sheekni aboo sheektichi jaba jedhan. Yokkana siibaa gartee ilmi abaluu abaluu gartee arran ba'uu guyyaa akkanaa ni kutaa kitaaba baneeti ilmi isaanii du'uu wayita gartee dhaga'ee jiraam jinniin itti himte firraa galchaa jedhan. Sheektichi galchaa jennaan ni du'a gurbaan. Sii galee namicha gartee irra katabamtee jirti, irra dabartee jirti. Galchaa jennaan unuulaal ni beeka sheektichi, ni beeka hin jenne, takkittii saniin 100 irra ida'ee gartee akkasitti dalagataa jechuudha. Tanaaf laa yasma'uuna ila al-mala'i al-a'laa wa yuqzafuuna gartee ni darbaman. Itti darban min kulli jaanibin moggaa cufaa, duhuuran samii tana tiisu jecha. Duhuuran dhoorguuf jecha jinnii tana. Walahum isaaniif ta'e cadaabun waasibun e azaabun daa'imun laa yanqaxi. Alladhi laa yanqaxi. Walahum isaaniif ta'e cadaabun adaabni waasibun ay daa'imun alladhi laa yanqaxi. Adaaba addan cinnee gartee daa'im ka zalaalamiitu isaaniif tahee jammaata jinnii kanaa warra Rabbii kafree gartee waan akkanaa dalagu. Illaa man khaxifa alkhaxfata fa'atba'ahu shihaabun thaaqib. Laal dubbii ajaa'ibaa as kuno. Illaa man nama gartee ee min aljinni jechuu. Illaa man nama gartee khaxifa ee min haadha aljinn. Jinnii kanarraa ka gartee dubbii butee dafee kaaniif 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 share godha. Ka gubbaarra jiru dafee dhawamuu isaa ni beeka. Qaanqee ni dhoytii, ni gubata. Achuma gubatan. Ka gubbaatis ka lamadaas. Kaan kaan dafee odoo qaanqeen hin dhoyne takkittii dhagayan dafanii ilaa gadi share walii godhan. Shareuma Facebook kana nagartu ati. Kaan kaan share godhaa, share godhaa, share godhaa, share godhaa jedhan nagarree warri Facebook. Share godhaa, share godhaa, share godhaa jedhan. Kaan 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 daqiiqa 2 keessatti nama miliyoona meeqa dhaqa viidiyoon kee jechuudha. Gaafa ati badii dalaydees sii qullaa ta'uu sii waa dalagu ati waa qufaanaan duruu aalama guutuu dhabe. Bara zamana ajaa'ibaa gad dhufeera. Zamana jinniin dalaydu sanii bara. Si galee? Zamana jinniin gaa takkittii dhageessee jinnii kuma meeqaaf gartee ilaa jalatti share gootee san fuudhee ka jalaa san ni baha, fuudhee sheekticha geessa. Illaa man khaxifa al-khaxfata fa'atba'ahu shihaabun. Fa'atba'ahu jala darbatan shihaabun qaanqeen thaaqibun ta dhukkee isaan gootu, ta isaan ajjeeftu. Illaa man khaxifa al-khaxfa khaxfata. Khaxafaan butee fiigu jechuudha. Jinnichi tokkichi dhagee ni butaa, wayita inni butee gartee ni fiiga jee kaan kaan duraanuu share godhee jira, dhawame. Ilaa jalatti ni dhawamanii, kaan ka booda jala jiru gartee dafee kaan geessa. Qaanqeen jala gad lakkifame. Qaanqeen tun akka misaayilaa fayyadamti. Miiguma gartee wanni hojiin xayyaara gartee ajaa'ibaa kana. Qaanqee jala gad lakkisan. Illaa man khaxifaan buttu jechuudha. Jinni buttee takkittii gubbaarraa dhageessee buttee kaan kaaniif share gooti. Khaxifaan gartee butu. Illaa man khaxifa, nama gartee bute, khaxfatan, butiinsa, fa'atba'ahu, jala deemti duuba. Wayta inni gartee gubbaarraa qaanqeen jala gartee kutte. Xayyaaruma gartee nama dha'uu deemu kan misaayila jala gad lakkisanii jalaan seenee gartee xayyaara daaraa godhu jechuudha. Maa jette? Illaa malee jechuudha. Duhuuran, tiisuu. Illaa man, nama gartee, khaxifa alkhaxfata, jinnii gartee butte. Lalama samii tana ni tiisa. Duhuuran, akkatti achitti hin dhiyaanneef. Walahum azaabun waasib jeeti. Illaa amma warri kun gartee illaa man khaxiba alkhaxfata lalama wayuqzafuuna min kulli jaanibin, itti darban, moggaa cufaatti darban. Illaa man khaxafa, gartee ka butee darbe malee jechuudha. Achitti waliidha, moggaa cufaan itti darban, qaanqeetti darban. Illaa man, nama gartee, khaxfata, ka butee gartee fiige qofa takkittii fuudhee kute. Haasoo malaayikaa san kaan kaaniif share godhaa ilaa jalatti warri jalaa san butee achi geessaa jechuudha. Jarri san ni bahaa jechuudha. Akkasi. Fa'atbaahu, jala deemti, shihaabun, warra kaan gartee, saaqibun, qaanqeen gartee ajaa'ibaa san hogguu san gartee urjii jala gallakkisaa. Urjiin gartee ajaa'iba, urjiin niis ni gubdi, misaayiluma badaa. Urjiifis, urjiin immoo faayaafis, ji'a itti ilaala, wanni itti ilaallachuufis, direction fi malaayikaa wanni illee dhoyti, jinnii dhoyti jechuudha. Ee, qaanqee akkaaniftu, shihaabun saaqib, qaanqee gartee akkaaniftu jechuullee dandeessa. Faatbaahu, jala darban, shihaabun, qaanqee, saaqibun, akkaaniftu. Ta akkaaniftu tun ta gartee ibidda hamaa qabdu, ta isaan fixxu. Daaraa isaan gootu. Fastaftihim, mee hiriyaa ergamaa kiyya mee gaafadhu. Ahum, isaan kun, ay kuffaaru Qureesh, ashaddu, jaboodhaa, khalqan, uumatti, min ji'ati alkhalqi, mansuubun ala tamyiiz, amman khalaqnaa, warra nuti uumne kanarra, malaayikaa jinnii hunoo akkanatti gartee yeroo feetu gartee qilleensa taatu, ta yeroo feete jawwee taatu. Jinniin jawwee ni taati, qilleensa ni taati, waa hedduu taati. Hadiisa sahihaatti dhufee jira. Jinniin jawwee ta'us hadiisa sahihaatti dhufe. Qilleensaas ni taati. Riwaa Xabraaniiti. Idan fastaftihim, mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya, haa ulaa'i kufaaru Qureesh, ahum, isaan kun, ashaddu khalqan, uumatti isaantu jaboodha, amman khalaqnaa, warra nuti uumne kanarra, malaayikaa kunoo gartee dila uumaa gartee malaayikaa samii, dachii, laal, urjii, ji'a, aduu, warra kanaarra gurguddaa, warra kanaa jajjaboo uumaa ilma namaarra, uumaa ilma namaa uumnerra, uumaa malaayikaarra jabdu, uumaa gartee samii fi dachii. La khalqu samaawaati wal ardi akbaru min khalqi nnaas. Uumaa samii fi dachiitu irra jabdu. Uumaa ji'aa, uumuu ji'aatu irra guddaa, aduun guddoo, urjiin akkasi. Uumaan ilma namaa gartee maal nama dhibdi ka isaan gartee mataa dhaabanii deeman? Innaa khalaqnaahum min xiinin laadhib. Isaan inumaa nuu hin dhibne gartee horofumarraa, horofa nama qabatu. Min xiinin laadhib, horofa laadhib ka nama maxxanu, gartee wayita jiifnu ka nama qabatu sanirraa argamsiifne ilma namaa kana. Innaa nuti, khalaqnaahum, isaan uumne, khalaqnaa abaahum, abbaa isaanii Aadamiin jechuu, Aadamiin ni uumne, min xiinin, dhoqqee, laazib, ka nama maxxanu. Dhoqqee nama maxxanti gisee jiiftu jechuu. Fastaftihim, mee gaafadhu yaa ergamaa kiyya, haa ulaa'i kuffaaru Quraysh, ahum, isaan kun, ashaddu khalqan, uumatti isaantu jaboodha, amman khalaqnaa, warra uumnerra, malaayikaarra, samiirra, dachiirra, ji'arra, aduurra isaantu uumoodhaan jajjaboodha? La khalqu samaawaati wal ardi akbaru min khalqi nnaas. Uumaa samii fi dachiitu irra jabdu uumaa ilma namaarra, ta malaayikaallee geblaa 600faatti godhu. Ta qiblaa 600, ta qiblaa afurii jira, ta qiblaa gartee sadii jira. Malaayikaan waan bararaniin. Idan duuba ilma namaa kana laaladhu, qiblaa 600 Jibriilitti. Jibriil qiblaa 600 qaba. Islaama qiblaas qabaattee akkeeta keessatti. Gizee feete barartee Ameerikaa dhayxee dhufte. Yoom silaa viizaa fi maarreen if cingita silaa. Yoom silaa viizaa naa dhawaa maalii nama kadhattaa silaa. Fuu barartee duma deemta khalaas. Sigilee qilleensa gubbaa. Idan tuni gartee teknooloojii ajaa'ibaati. Ilma namaa kana gartee bararee duma bikka fedhe dhaqa. Barartee ati biyya deeytee as deebite daqiiquma waa xiqqootti. Dhab qac nu laal. Eerpoortii maaree na simadhaa achi na qabaa as na qabaa wanni wawwa kaaftuuf takka hin jirtu jechuudha. Sigalee deemtee duma galtee jaartii bira dhaytee deebi'u. Sigalee baharaan adda fagaanne jaartiin adda fagaanne mintikishoon adda fagaanneen hin jirtu. Silaa amma geblaa sii godhani dhumatte dubbiin. Silaa geblaa hojii uumamte idan. Tanaafuu ati horofuma gartee kan godheetuma abbaa keenya laaftumatti uume Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo takka malee. Jibriil geblaa 600 dizaayinatti godhee maal godhee akka ajaa'ibaatti uume Rabbiin subhaanahu wa ta'ala idan. Uumaan gartee ilma namaa laaftuu si kaasuullee laaftuudha. Jechuu jiraan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala idan. Ahum ashaddu khalqan amman khalaqna. Isaan dura jaboodha waan gartee uumne tanarra. Yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innaa nuti khalaqnaahum ay khalaqna abaahum abbaa isaanii ni uumne min xiinin dhoqqee laazib orofa ammallee gartee min salsaalin kalfakhaar kas jeemi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salsaalli san kalfakhaariin okkotee gartee okkotee wanni takka eenyu arke okkotee shuummootti affeelan guddoo san gartee takkana gizee qaw qaw jettu Aadam akkasitti gartee rofarraa tolchee itti dhiisee Aadam qaw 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 jedha yoo kana dhadhawan. Qaw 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 jedhu kana laaffisee ruuyitti afuufee foon godhee akkanatti kun hawa qabee akkasitti jaartiis uumee jechuudha hawa. Waa hakkadaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan Khaaliqa gartee Aadam gartee okkotee qaw qalaw qalaw jettu san si galee kalfakhaar jee bar. Qalaw qalaw jettu san gartee kana laaffisee Rabbiin ruuyitti afuufee. Subhaanallah waan ajaa'ibaati. Idan duuba yaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala tanaafuu innaa khalaqnaahu min xiinin dhoqqee laadib harkan nama qabatu san irraa uume. Bal ajibtanii ajaa'ibda yaa ergamaa kiyya. Wayaskharuuna bal ajibtanii ajaa'ibda duuba ummata kana. Wayaskharuuna ni gartee qishinaa godhan ni ajaa'iban ni boonan qishinaa godhan. Kuffaaru Qureesh. Waydaa dhukkiruu wayta gorfaman Qur'aanaan laa yadhkuruuna hin gorfaman. Wayta Qur'aanaan gorsan hin dhage'an hin gorfaman. Qishnaa godhan. Maal osoo warri kitaabaa kun maal jaasa? Warri Islaamaa kun maal jaa? Tuffii. وهكذا بني آدم بل عجبت ويسخرون ni ajaa'ibda duuba wayta isaan gartee qishinaa godhan وإذا ذكروا أي بالقرآن قرآنا ويتا غرفمن أبو ربين سبحانه وتعالى كان جي يا غندنا كان تها ربين غرتي عذاب قبيسه عذاب قبري جرا Nama gartee kheyrii dalagee isatti amane jannataa jiraaf nuura laynii dubra babbareedaa jira. Haya boo dubra babbareedaa jira. Akka akka fa hawashee qabaataman taatanii kam. Eessatti agarteeti? Achi dheeytee agartee siin jaa'uu fedha. Akkas siin jaa hammaatu si gaafata akkas siin jaa. Azaaba qabrii jira. Nakirii fi munkarii jira. Haya nakirii munkar abbaa keetii chitti uume siin jaa'uu fedha. Si galee? Haya eenyu dhaqee dhufee hoo? Mee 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 ati dheeytee agarteeti siin jaa. Akkasittiin amanee deem kaa waan amanteen hin himin nuti. Akkas siin jaa warri gartee filoosofii akkas siin jaa. Ijaan agartee harkaan qabattee eeshi ati gartee wanni azaaba qabrii jechaa ooltu. Akkas siin jaan sin dhiisan qishnaa si godhanii jechuudha. Wayaskharuun. وإذا ذكروا لا يذكرون لا وإذا ذكروا وإذا قرآن غرفة مني أبو كتاب ربي كنجي قرآن كنجي ربينا كنجي عذاب قبري جرا وانا كنا جرا هيا بو جوي جرا هيا جوي چي كيسا نكا yoo fedhan gartee yoo ati azaaba qabrii jira jetteen mi'a fi nama du'e kana teeppii keessa keeyyanii karaa hindii kanatti teeppii keessa kaayanii teeppii fi wanni buu teeppii gubbaarra kaayanii daaraa ta'e. Laa yastatii'uun abadan. Si galee teeppii gartee itti wanni godhanii mana kaasota keessa kaayanii nakirii munkar wayita man rabbu koyta ja'uun haa waraabuu jan duuba. Haa waraabu. Shuuf hada wayaskharuun ta'ajab, ni ajaa'ibda. Banii aadam gartee hin dandeessu, ilma namaa kana hin dandeessu mala isaa. Inni warri kun gartee warra fixraa isaanii, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Innii khalaqtu" maal jee? "Innii khalaqtu ibaadii fajtallatuhum shayaaxiin" maal jee hadiisa san gartee, hadiisa al-qudsi irratti? Gabroota kiyya gartee fixraa nagayaa irratti, aqiidaa gartee tooyida fudhachuu irratti, fixraa saliimaa qulqulluu irrattiin uumee, fajtallatuhum shayaaxiin, shayxaana karaa irraa meeyse. Amma warri filoosofii kun fixraa isaanii ta nagayaati jijjiire. Dhala fixraa isaanii ta gartee irratti uuman, "Alastu birabbikum qaaluu balaa" dhufee gartee maali namni gartee siin jaa. Filoosofii, warri filoosofii kun Rabbiin eessa jira? Rabbiin ijaan agartee waan takka ta ijaan harkan, ta harkaan qabatan, ta gurraan dhagayan sanitti amannaa siin jaa. Sigalee ilaal, gurraan dhaga'uu, gizee Rabbiin dubbatu dhageessee hin dhageenye jettaan. Duuba waan hin dhageenye amantaate, waan ijaan harkin amantaa, waan harkaan qabatin amantaa. Sigalee kanaan dhukkee si kaasan. Ati omma tooyida hin beekne, kitaaba hin beekne. Saboo gurbaan reefu maal jee boo? Waan dhugaa isaati boo. Oo, agarree yoo nuti sin jaa akka jettaatillee ni dhamaata, dhukkee si kaasa. Idan tanaaf dubbiin tun akkanatti gartee warri filoosofii kun Araba hedduu dhamaasanii zamana Mongooliyaa san seenanii bara. Gama gartee Mongooliyaan akkasitti isaan dhoysanii, kitaaba Arabaa kana akka jirutti afaan Faranjii deebisanii, warri filoosofii, warri akka gartee wanni kun, warri Giriik kun daaraa uummata godhe, dhukkee irraa kaase. Kanaafuu dubbiin hedduu hamtu. "Wayidhaa dhukkiruu laa yadhkuruun." In gorfaman wayitaate kitaabaan gorsite in gorfaman, in fudhatan sirraa. "Wayidhaa ra'ow aayatan", wayita aayata harkan, "yastaskhiruun", qishinaa godhan. Aayata gizee harkan itti himtaa, abooban Rabbiin kun akkana jee, hoolaa laa illaa ja'uurtu kun akkana gartee nurraa dhiise tana, amma laa illaa jaa tanatti wanni ta hiiki nurraa siin jaa. Hin fudhatu, hin dandeessu. "Waidaa ra'u aayatan", ay tadullu alaa waadaaniyyati illah, tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchitu itti harkan, yastaskhiruuna, qishinaa godhan. Waqaaluu, waan jaan, "In haadhaa", maa haadhaa, kun hin taane, "illaa siirun mubiin", tuni falfalumaa mi jamboo, tuni falfalaa wanni isin odeessitan. Muhammad gartee wanni haasawni isaa, Rasuula baana salawaatu Rabbi islaam alayhi, siirii namoonni nama godhaa, nama dhamaasaa, haasawni isaa akkanaa ittiin caqasinaa. Hanga gartee Jubeer ibn Muxiim faa gartee wayita Makka deeytu ni dhaamaniif, Muhammad tokko ofirraa eegi. Makka dhaquu feetaa mi jedhaniin. Ee, haya, gizee Makka gizee gad seentee kaabaa akkanaa jettee Muhammad tokko ofitti hin caqasin, si halaaka, siirii gosa biraati. Nama kana beektaati, aboo karaa kana hin deemin yoo jetteen, si galee karaa kana mee deemeetu maal laalaa, maaltu jiraa jaa. Ilmi namaa akkas waan ati irraa dhorkitu godhuu fedha. Kana duuba Jubeer ibn Muxim waan jaanii, guurii gurra guuttadhu, jibrii bukkee tana gartee gurra guuttadhuuti akka hin dhageenye waan Muhammad qara'u, Rasuula baala salawaatu Rabbi islaam alayhi, akkasi dabrii jedhaniin. Hayaa jee, Rasuula akka nasiibaa suuratu Xuur qara'u dabre. "Waxuur wa kitaabin masxuur" qara'u jira Rasuula islaami. Maal dhiiroo, maal qaraa jeeti suuta irraa fuudhe isa waxuur qara'u oduma jiru, "Am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquuna" tanarra ga'e, dhaq godhe irraa baasee dhaggeeffate. Duuba "Am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun", "Am khuliquu min ghayri shay'in", sa isaan kun ifiif uuman moo, si galee, "am humul khaaliquuna", moo isiif uuman moo Rabbi isaan uume? Aboo, dubbiin dubbii dhugaati. Boo nuti waa ifiif hin argamsiifne, khaaliqumaa jira jee eeguma san dhagee shaadaa qabate. Si galee, shaadaa qabate. Duuba ilmi namaa kun duraati waan takka olola irra oofuu dura, kitaaba kana arrabsuu dura, waan nama tokko irraa dubbachuu dura, waan dura kitaaba kana dubbisaa yaaban. Rabbiin kitaaba kana dura dubbisaa, eegasi murtii irra kannaa. Namni dubbise duuba numa Islaamaa ni beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka namni sirrii yoo dubbise, mimma nama kaafiraa tokko kitaaba itti kannati dubbisi jiin, baabilaas itti kanni dubbisi jiin, ka keessaa dubbise kana dubbifnaan ni amana shakkii takka malee. Lennoo wanni wal dhadhawaan jirtu, inni wal dhadhawaan jirtu aya. وقالوا، waan jaan، "إن هذا، ما هذا، إن تان، إلا سحر"، فلفل، "مبين"، إفبات. Falfala gartee addaatiin deema Muhammad rasuula waan salawaatu rabbi salaamu alayhi. Ayidhaa mitnaa ammalaa dubbii saayikolojiitiin dhufan. Ayidhaa mitnaa wanti wayta duune, wa kunnaa turaaban wayta biyyee taane, wa idhaaman lafee teenya lafeelleen dhukkooyte, ayinnaa lama buusuun amma ni kaafamna. Aboo ajaa'iba. Haya boo, eega duunee ni kaafamna jettee daawaatti gootaa miti. Namni gizee du'ee ni kaafamaa. Amma isaan amma lafee nama du'ee qabrii faa bananiiti warra dhukkaawee amma meeqa dura gartee amma 50 dura warra dhumee kunoo lafeen akka tatteessu kana fidaniif isin fidan. Laa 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 laa. Amma ati namtichi kana jee namtichi kana ta'e kun akkana lafeen daaraa taate amma kun ni kaafama. Akka gartee Fir'oonni gaafa kaan Nabiyyullaa Muusaadhaan Rabbi innaa rusulu rabbil aalamiin jennaan, nuti rabbii aalamaati, ergamtoota rabbii aalamaati jennaan, Muusaa wamaa rabbul aalamiin jeen Fir'oonni. Rabbiin aalamaati jettu kun kami? Kasamii fi dachii uume jennaan, wamaa baalul quruun uluulaa jeen. Manguddoo amma dura dhumtee eessa jirtii jeen. Mee laal, mee laal, waan hin taane gaafata Fir'oonni. San rabbii beeka jeen boo, rabbii kiyya gartee walaa yadullu rabbii walaa yansaa jeen. Rabbiin kiyya gartee hin wallaalu nillee hin dagatu, isaaf beeka bikka jiran. Eessa warra jannataati moo ibidda jiranii gaafataa beekadhu. Mee Nabiyullah Muusaa ilmi isaatii tun. Ilmi isaatii miti. Sigalee rabbiin beeka. Manguddoo amma dura dhumte mee eessa jiran, bikka isaan jiranii mijeen. Duuba gartee namni istidlaala waan garii gizee ati gartee yonneet kara biraa deema. Idan ayidhaa mitnaa wayta duune, wa kunnaa turaaban wayta biyyee taane, wa idaaman wayta lafee taane, ayinaa lama buusuun lafee daaraa tana fide lafee tana fidaniiti mee lafee tana gartee lafee tana kaasaa rabbiin ajaa'iba qabdaa'u jedhanii qishinaatti godhan. Laalaa maraatummaa isaa jedhaniin. Rasuula salawaatu rabbi salaamu alayhi. Idan duuba ayinnaa nuti lama buusuun ni kaafamna. Oo aabaa'una al-awwaluun, mee abbootiin teenya warri amma dura dhume. Sigalee warra maachaakoos jiru kana gartee cufa kaasiidha bar dubbiin akkasii bar. Warra maachaakoos jiru kun cufti mani kaa. Qabriin gartee dilli kun ni kaafamti jechuudha, amma abbootiin teenya cufti dillee mana ni kaafamanii. Qul jiin na'am, ee ni kaafaman jiin. Maal sigalee qul jiin yaa ergamaa kiyya na'am, ee ni kaafaman shakkii malee. Wa antum daakhiruuna, sigalee wa antum isinilleen daakhiruuna haala gartee isinilleen xiqqaattaniin kulliin keessan kaafamuu teessan, isinilleen hin haftan, duutanii kaafamtan. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmi namaa kun irra guddaa gartee didda. Amma gartee da'awaa rasuulaa tana salawaatu rabbi islaamu alayhi sila akka isaaniitiin biyya harka godhuuf ummataan kijiba gartee kun olaal namni eega du'ee lafee daaraa taatee biyyee eega ta'e namni ni kaafama jechuun tun wanni ilaala wanni gartee rasuula islaami wanni Muhammad deemuun waan hin taane ilaala yaanii sila hawaasa kakaasuuf akka hawaasni kun gartee hin fudhanne daawaa tana, akka islaamummaa tana fudhanne godhu sila. Aw aabaa'una al-awwaluun, mee abbootiin teenya ta amma dura dhumtee mee kaasi isaan. Qul jiin na'am wa antum daakhiruun, ee ni kaafamtan jiin, wa antum isinilleen daakhiruuna isinilleen gartee ni kaafamtan, tokko gartee nafu. Wayta kana duuba gartee فإنما هي جي ربي سبحانه وتعالى زجرة واحدة، فإنما هي زجرة إيين سما غرتي أفوفا واحدة تك، فإنما هي زجرة أفوفا واحدة تك وما تك أفوفمنان نموخه، فإذا هم ينظرون أي ينظر بعضهم بعضا خان كان كان لا لا خلاص نما يجو غرتي قد قد qullaa gartee qullaa huccuu takka malee waan takka malee odoo qolan muratiin odoo waa takka kopheen qabu waa takka hin qabu, akkuma garaa haadha isaatii beetti garaa haadha teenyaati gaafa baanu qullaa odoo qolan muratiin odoo waa takka hin godhatin. Yoomal qiyaamaallee namayyuu qullaa kaafama. Wayita namuu qullaa kaafame Aishaa ummul mu'miniin waan jetteen, Allah, namumma qullaa kaafama ee. Duuba namni qaama saalaa waliin laaluun, yaa Aishaa, al-amru ashaddu min dhaalika jeen. Namni yeruma gartee beektaa namni kun gizee quufa qabu, namni gizee baarage yoommaan tana gartee asii. Ifaan kun qatatatatatat jee gartee karaa makiinaa kana wub jee dhalaa qullaa dhaabbattu ni ilaaltaati. Fiifuu baaree hidee ta biraas jira. Namni ilaalu hin jiru. Idan nafsii nafsii dirree qiyaamaa irratti abbaan fedhe qullaa, abbaan fedhe qaama saalaa isaa rarraasuus, ka fedhe akka fedhe godhuus waa takka namni ilaaluu hin jiru. Al'amru ashaddu min dhaalika. Yeroo wallaalanii mi dubbiin. Sigalee sanirra jaddu sanirra jabdu dubbiin. Tanaaf fa'innamaa hiya gartee fa'innamaa hiya yeroon san zajratun afuuffaa waahidatun takka. Fayizaa waytuma san hum isaan kun yanzuruuna e yanzuru ba'duhum ba'da waqaalu waan jaan yaa waylanaa wayyaa halaaka keenya, wayyaa badii teenya, haadhaa yawmu diin, haadhaa yawmul jazaa jaan. Kunoo aboota gartee duniyaa irratti eega duuneen kaafamnu jennee didnu san kunoo nu dhufte guyyaan sanii. وهذا يوم الفصل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. صل على Eessa dhaam? Qaraane. Hadiisa duraa irra dhaamne. Ah? باب الحث على صلاة تحية المسجد. قرانه باب بلبلتنا ويتقسين الحث خخاسو على صلاة تحية المسجد، صلاة تحية مسجد ويتولسينا صلاة يجور نمغاسو، وكراهية جبما تو الجلوس odoon salaanne taa'uun، قبل أن يصلي odoon salaanne duratti taa'uun jibbamaa ta'u، ركعتين في أي وقت دخل. Yeruma feete, yeruma fedhe yoo itti seene. Sawaan sallaa rak'atayni biniyyati tahiyyaa aw salaati alfariidati aw sunnati raatibaa aw gayraha. Sawaan sallaa salaatus rak'atayni rakaa lama biniyyaa gartee tahiyyaatti aw salaatul fariidaa salaata gartee sunnaa gartee waajibaa jechuu aw sunnatu raatibaa sunnaa rawaatiba gartee zuurii boodaa akkamii bikkatan waqtuma fedhan jechuu jira Imaamu Nawawiin. Laalla madhabni isaa akkas amanuu mala, yeroo gartee aduun ol baatu sunnaan yoo tahiyyaa masgidaa taate malee sunnaa biraa salaatuun dhorgaadhaa jee warra didee jira ulamaa'iin. Aw gayrahaa ta biraallee. Duuba Imaamu Nawawiin hadiisuma lameen kanarratti wanni jee gabaabbatee, insha Allah nuti immoo akkanuma dhiifna. Darasaa biyyi isin duran goonu yeroo gizee ol siine, gizuma ol deemnu qacoolatti irraa dubbanna. Amma qiyaasuma kanumatti fudhachuu sammuun namoonni gooti. An Abi Qataada radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallam idaa dakhala ahadukum almasjida falaa yajlis. Idaa dakhala wayta seene ahadukum tokkoon keessan almasjida masjida wayta seene falaa yajlis gad hin taa'in hattaa yusallii rak'atayni rak'aa lamaan garra buusuu gad hin taa'ini jee Imaamu Nawawi rahimahullah. Baaba isaa san irratti Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi amma ergamaan rabbi waan jee idaa dakhala ahadukum almasjid tokkoon keessan masgida wayta seentan falaa yajlis hin taa'in hattaa yusallii rak'atayni rak'aa lamaan gad salaatu muttafaqun alayhi. An Jaabir radiyallahu anhu Qaala waan je'e ataytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiittiin dhufe wahuwa fil masjid isaa masjida jiru faqaala waan naan je'e salli yaa jaabir raka'atayn. Gaafni kun gaafa gartee karatti Jaabir ibn Abdullah gaalli isaa rakkee Namayyuu duuba duduba deebi'e. Ergamaan Rabbii gizee gartee jihaadaa deemu sahabaa isaa gara boodaarra suuta nama dadhabaa fi kaan laalee boodarra deema. Boodarra to'achaa deema. Kana Jaabir bin Abdullaahi gaalli isaa hedduu gartee rakkee maal yaa Jaabir maa uummata irraa booda aanta yaa Rasuulallah gaalli kiyya naa deemuu dide. Gabbuu jeeti bismillah jee dhawe. Gaalli akka ajaa'ibaa gulufe. Akka ajaa'ibaatti. Wayita kana yaa Jaabir jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu bi'ini naa gurgurii jeen gaala kee kana. Yaa Rasuulallah akkamitti si gurguraa mi fudhadhu jeen lakki hin fudhadhu. Lannahu Jaabir ibn Abdullahi kun yataamaa dubra sagal wajji dhalatee abbaan isaa jihaada irra du'e. Radiyallahu anhu. Wayita kana duuba gargaaruu fedhee itti gurguruus dide. Fudhadhu jeen a'a naa gurgurtu malee haa si gurgure. Awqiyaa gartee meeqa hanga ta'e yaadadhu hadiisa sanii irratti. Kana duuba yaa Jaabir tazawwajta jeen fuutee ee jeen yaa Rasuulallah fuudhe. Bikiraa am sayyibaa jeen sayyibaan fuudhee jeen. Afalaa jaariyata jeen maa dubran fuudhin si taphachiiftii ni taphachiiftaa jeen. Yaa Rasuulallah keeziin itti gartee ani dubran fuudhin ijoollee xixiqqoo dubra sagalii dubrattii jira yoon xiqqoo akka isaanii fidee wal fixan ta isaanirra cimtuu ta rifeensaa sirraa gartee dhooytee akka ajaa'ibaa isaan tajaajiltu saniifin sayyibaa fuudhee jeen. Kana duuba ni dhaqee masgiida dura dhaqee Rasuula Islaamii Bilaaliin qopheessee fi kanniif gizee hangama dhufe gaangees fidee itti galii jeen sharxii ittiin galagaa jeen si gurguree ittiin galaami jeen yaabbadhe ee yaabbadhu gali masgida fidii kottu masgida fidee gaafas gartee gizee inni ol seenee taa'uu fedhe ka'i salaati rakaa lama jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Baabu istihbaabi rakaatayni ba'dal wuduu. Uduu eega wudu'atan booda istihbaab jaalatamaa ta'uu rak'atayni ba'dal wuduu li'annahu rak'atayniin ba'dal wudu'aa tun ta Bilaaliin kabkabii gartee Rasuula Islaami jannata keessatti arke yaa Bilaal maaliin gartee ati gartee jannata kana seente tana himaa jechuu. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasuula sallam qaala li Bilaal Bilaalii waan jeen yaa Bilaalu haddisnii mee naa odeessi bi arjaa irra kajeelamtu amaliin dalagaa amiltahu dalayte fil islaam dalagaa akkaan kajeelamtu ta ati islaamummaa keessatti dalayte mee naa himi jennaani. Naa himi jeen rasuula islaamii. Fa innii samiitu daffaa na aleyka. Kabkabii daffaan kabkabii gartee kophee teetiitiin dhagaye beeyna yadeey fil janna ka afaan jannata ol seene san kabkabii kopheetiin if duratti arke dhagee. Dhageenyaan kabkabiin tun eenyuu yaa Bilaal jennaan Bilaal yaa Jibriil kabkabiin gartee kophee tun eenyuu jennaani Bilaalii jeen. Kana rasuula islaamii gabbu'ee gizee gartee samii irraa gabbu'ee dachii dhufu gaafate. Haarisaas hadiisa riwaayaa Beyaaqii irratti hadiisa sayyaa irratti akkasumatti haarisaallee kabkabii isaa dhagee rasuula islaamii. Yaa Jibriil eenyu kabkabiin tunoo jennaani haarisaadhaa jeen. Wakaana abarra naasa bi ummii nama akkaan haadha isaatti tola oolu. Eenyu haarisaa jechuu agartee jannata kabkabii ergamaa rabbii dhage. Bilaalillee uduu agartee gizee gartee udu'atu cufa rakaa lama salaatu malee hin dhiisu Bilaal radiyallahu anhu. Qaala waan jee maa amiltu jee qaala waan tana Bilaali jee qaala waan jee maa amiltu hin dalayne yaa Rasuulallah amalan dalagaa arjaa kan kajeelamtu indii na biratti min anni ani lam atatahhar in udu'adhu xuhuuran udu'a fi sa'atin fi sa'ati yeruma feete min alleyli halkan irraayis aw nahaari guyyaa irraayis illaa sallaytu bidhalika xuhuuri udu'a sanii salaatu malee hin taane maa kutiba lii an usalli muttafaqun alayh ani jeen Bilaal rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayh kabkabiin akkana dhagee maal dalaydee jeen maal dalaydeeti kanatti gartee as seente jennaan Wallaahi jee yaa Rasuulallah an gizeen udu'adhu galgalaas ganamaas udu'annaan rakaa lamarraan buusaa udu'a saniin jechuudha. Aya. Baabu fadli yawmi aljum'a wa wujubihaa wal ikhtisaali lahaa wa tatayyib tatayyub shittoo dibachuu wa tabkiir ganamfachuu ilayhaa ay ilal jum'a wa du'aa yawmul jum'a du'aa'ii guyyaa jimmataa godhachuu wa salaati ala nabiyyi Salawaata irratti rasuula irra salawaata buusuu fi baabu fadlil jum'ati sadarkaa jummaan qabdu wa wujuubihaa waajiba ta'uu wal ikhtisaal dhiqachuu lahaa eenyuuf jummaa lahaa achi deebise wa tatayyub shittoo dibachuu wa tabkiir ganamfachuu ilayhaa gara jummaa wa du'aa du'aa'ii godhachuu yawmal jum'ati guyyaa jimmataa Du'aa'iin san ta asrii boodaa ta za'aa takka takkittii san gartee asrii irraa hanga magriibaatti sa'aa takkaa jira takkittii san qunnamnaan ati kutte waan feete kadhannaan feetu faatee kadhattus harkatte. Idan waddu'aa'u yawmal jumaa guyyaa jummataa du'aa'ii godhachuu wassalaati ala nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii irra salawaata buusuu fi wa bayaani ammallee ifa baasuu saa'ata sa'a takkittii al ijaabatu sa'a gartee ijaabaa san ifa baasuu sa'aa gartee du'aa'iin itti qeebalamtu. Wastihbaabi ammallee jaalatamaa ta'uu iktaar heddummeessuu zikrullah zikrii rabbii ba'da aljummaa jummaa booda. Qaala ta'aalaa fa'idaa qudiyati salaatu salaan irraa wayita raawwattan fantashiruu fil ardi deemaa gara feetan. Salaata guyyaa jimmataa guyyaa jimmaa maal jee? Wayta gartee azaaname fasaw ilaa dhikrillaahi wadharul bay eega azaanni gartee khuxbaadhaaf azaaname ati waa gurguruun sirratti haraam dhorka dhorka ulamaa'iin irra gartee irra guddaan akkas jaan haraami maaliif jennaani azaana booda gartee waa gurguruun azaana duratti jimmaa gurgurachuu dandeessaa azaannaan dukaana cufteetuma ba'u Fantashiruu deemaa fil ardi eega gartee faizaa qudiyati salaatu salaanni jummaa wayta raawwate salaamu alaikum warahmatullah salaamu alaikum warahmatullah jennaan deem gara dalagaa teeti deema waa barbaaddadhaa rizqii fantashiruu fil ardi wabtaguu barbaaddadhaa min fadlillah naggada wabtaguu min fadlillah in naggada wadhkuru llaha rabbiin faarsaa kathiiran hedduu la'allakum tuflihuun ay ba'da aljum'aa rabbiin faarsuu wastihbaabi ikthaari dhikri ba'da aljum'aa ta gartee imaamu nawawiin jedhu tana jechuudha aayata tana. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullah sallam khayru yawmin xala'at alayhi shamsu khayru yawmin irra caalaan guyyaa xala'at aduun baatu alayhi irratti ashamsu aduun irratti baatu caalaan guyyaa jechuudha yawmul jum'ati guyyaa jimmataati. Maaliif irra caalaa guyyaa ta'e fiihi khuliqa Aadam. Aadamiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa jimmataa uume. Takka. Wa fiihi udkhila aljanna. Guyyaa jimmataati jannata naqe Rabbiin. Wa fiihi ukhrija minhaa. Guyyaa jimmataati. Jannata keessaa baase. Wafiihi eydan maata. Guyyaa jimmataa du'e. Tawbaallee guyyaa jimmataa irra deebi'e riwaayaa biraatti. Rawaahu Muslim. وعنه عن ابي هريره قال وان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تودع اما كن فضلين حديثني توكيتشان كن باب فضل يوم الجمعه سن سيغرسيس تاك وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تودع لم لوضوءته فعاصر الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنست غفر له. Kuni warri gartee ulamaan bikka lama adda baate. Warri tokko guyyaa jimmataa qaama dhiqachuu waajiba. Maal qabatanii hadiisa gartee kul ghuslu yawmul jum'ati waajibun ala kulli muhtalimin. Guyyaa jimmataa qaama dhiqachuun nama ballaghe cufa irratti waajibaa hadiisa riwaayaa Bukhaarii fi Muslim tana qabatan. Warri gartee qaama dhiqachuun waajiba jee. Warri lakki waajibaami sunnaa mu'akkada sunna deebite duraan waajiba hadiisa kanaa sunna deebisaa jan. Man tawaddaa fa'aasana alwudu'a thumma ataa aljum'a kan akkam gootanii jan riwaayaa Muslim tana. Tanaatu waajibummaa jalaa baasaa khilaafa guddaa jira. Jumhuurri immoo sunnaa mu'akkadaadha jedhaniini akkasitti khilaafni jira quba qabaadhu. Man tawadda'a namni wudu'ate fa'ahsana alwudu'a wudu'a namni tolche thumma ata aljum'ata jummaa dhufe fastamaa dhaggeeffate laal wudu'ataniis dhufuu danda'ama. Gaafa gartee Umar ibn Khattaab odoo khutbaa godhu jiru Usmaan ibn Affaan fiigaa dhufe. Fiigaa dhufee taa'e. Ka'ii salaatii jee irra kaalama. Ka'ee salaate. Bara ammaan akkanatti gartee gamanaa dhufee uduwadheetuma dhufe. Aluduu eeydan jeen. Umar ibn Khattaab Usmaan ibn Affaaniin. Deebitee mallee kana turtee maas uduuma uduwattee dhufte je'een Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Idan fa'ahsana fastama'a imaama dhaggeeffate wa ansata calje ghufira lahu maa baynahu wa bayna aljum'ati. Kanaafuu namni guyyaa jimmataa haasawee sawaaba kana hin qabu. Jummaalleen duraa bade. Guyyaa jimmataa namni haasawee namni dubbatee jechuudha. Wa bayna aljum'ati jummaa kaanitti wa ziyaadatu salaasati ayyaamin ziyaadaa guyyaa sadii guyyaa sadeen sabtii fi aladaa fi isniina ziyaadaa qabaa jechuudha. Haya. Waman massa alhasaa namni gartee dhagaa akkana hoggodhe. Qushaasha akkana akkana hoggodhe odoo gartee khuxba jiru faqad lagaa taphatee jira. Waman lagaa falaa jummata lahu nagarre warra tokko gisee gartee qaamee ayyee. Ee ashawu. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.